ilman namni akkana godhate kun ilmaan diyyarraa fuudhee nagarsiisuun fedhu lafa fakkaate ofii yaada kanaa qaba. Ani ilmootiyya guddifachuu hin danda'a isiin illee guddisuu hin dandeetti bakkaadhaaf isiin beekutti ilmooteen guddisuu hin dandeenya hallaqa. Guddifachuu hin dandeetti maal gootii hunda keessa deemtee bootti. Itti dheebotte, itti dhamaate, itti huqqatte, namaa gadi itti taate sii fuudhu ijoollee tana. Suuraa isii ka ammaatii fi ka duraanii argite jechuudha. Rabbi haga bare amaan yoo jaalatellee namaa gakka itti ta'e ka garaachi itti handhuurri isii itti ciccite isiidha. Haga beekee badduullee yoo taate haatuu fi badduun qabdu haaraan bishaan badaan qabu. Yaada jedheeni fiddee itti kennite galgala biriyyatti yaadan baane siin jedhe zaasseet kanuma kanarra wanti dhoggate natti hin fakkaatu akkas naan jedhe afaan irraa dhagaye biran turre. Yoo kasi dhoggatu taate immoo kun amaan na bira jira. Ummanni duraan si wajjin rakkataa turellee as jira. Anatuuyyuu dhaqee fuudhee ilmaan keessii kenna. Wanni miidiyaa irratti gamaa gamana Israa'elii fi maarree walitti taatanii yookiin Tigree fi Oromoo Amaara fi Oromoo walitti taatanii deeggaraan keetiif deeggaraan isaa wal gara fuuf tokko hin jiru jechuudha. Kana natti fakkaata. Manguddoo jira manguddoon biyya kanaa walitti araarsa. Ila doktor akkasuma ani tokkoffaa duraan dursee warri namni beekuu qabu ani ilma namaa kaleessa fuula namaa ilmooti wajjin dhaabbatee anarrallee wanni ani ilmooti yaanaaf isaan garagara baasuuf hin jiru biraallee wanni deessuuf illee hin jiru wanni asii fuudhellee gara biraa isaan deemuuf illee hin jiru siigalee miti. Kadhatanii miidiyaa gubbatti baatee waan akkanaa baaqota sila ilmaan barbaadu ilmaan naan kennu jettee naan kennu jedhee jettee hiriyoota kiyattuu bilbilaa turte sittuu bilbiltee si gaafattee miidiyaa gubbatti sombeen asli si beekii lakkoofsa kan kee qabdi mubaarakin jira namoota hedduu jira keessaa walalaa namoota san gaafattee miidiyaa bara osoo miidiyaa gubbatti namni har'a garuu wanni ati har'a haasofte bor ilmoo dantee mataa ilmoo dantee dhiiga qaba si galee. Haga biyya tanaa baatu maaliif rakkoo fi mataa gadi qabateen yoo barbaachisaa qatuu taate namiyyuu ani har'allee borillee nama ilmoo isiillee daangessuullee miti nama ilmoo fi haadhallee garagara baasuullee miti itta qullaa rabbi sodaadhaa garuu namoonni baay'een wayitawaa jettallee dhagaa ani raggatamuu maadda guddaa ila kasanii sigalee an ilmoo abbaa ilmaaniitti isin haadha ilmaaniitti. Yaada jedheeni fiddee itti kennite. Galgala biriyyatti yaadan baane siin jedhe zaasseet kanuma kanarra wanti dhoggate natti hin fakkaatu akkas naan jedhe afaan irraa dhagaye biran turre. Yoo kasi dhoggatu taate immoo kun amaan na bira jira. Ummanni duraan si wajjin rakkataa turellee as jira. Anatuuyyuu dhaqee fuudhee ilmaan keessii kenna. Wanni miidiyaa irratti gamaa gamana Israa'elii fi maarree walitti taatanii yookiin Tigree fi Oromoo Amaara fi Oromoo walitti taatanii deeggaraan keetiif deeggaraan isaa wal gara fuuf tokko hin jiru jechuudha. Kana natti fakkaata. Manguddoo jira manguddoon biyya kanaa walitti araarsa. Ila doktor akkasuma ani tokkoffaa duraan dursee warri namni beekuu qabu ani ilma namaa kaleessa fuula namaa ilmooti wajjin dhaabbatee anarrallee wanni ani ilmooti yaanaaf isaan garagara baasuuf hin jiru biraallee wanni deessuuf illee hin jiru wanni asii fuudhellee gara biraa isaan deemuuf illee hin jiru siigalee miti. Kadhatanii miidiyaa gubbatti baatee waan akkanaa baaqota sila ilmaan barbaadu ilmaan naan kennu jedhee jettee hiriyoota kiyattuu bilbilaa turte sittuu bilbiltee si gaafattee miidiyaa gubbatti sombeen asli si beekii lakkoofsa kan kee qabdi mubaarakin jira namoota hedduu jira keessaa walalaa namoota san gaafattee miidiyaa bara osoo miidiyaa gubbatti namni har'a garuu wanni ati har'a haasofte bor ilmoo dantee mataa ilmoo dantee dhiiga qaba si galee. Haga biyya tanaa baatu maaliif rakkoo fi mataa gadi qabateen yoo barbaachisaa qatuu taate namiyyuu ani har'allee borillee nama ilmoo isiillee daangessuullee miti nama ilmoo fi haadhallee garagara baasuullee miti itta qullaa rabbi sodaadhaa garuu namoonni baay'een wayitawaa jettallee dhagaa ani raggatamuu maadda guddaa ila kasanii sigalee an ilmoo abbaa ilmaaniitti isin haadha ilmaaniitti bakka haadhaa bu'uuf hin danda'u bakka haadhaa ga'uuf hin danda'u haati haadha. Haati tiin akkamitti akka nu guddifte kulliin kennaan beena qoraan nu cabsitee asiin nu geet sigalee duudeen nu baattee asiin nu geet garuu haadha hardhaatii fi abbaan hardhaa ta'anii ka waliin guddisanii miti kaleessa ka abbaan kenna ka quba nu hin qabne nu kullii kenna nama Itoophiyaa dhalatee guddatee as ga'e walla beenaa jechuu kulliin kenna saaba lalaa hin kijibe sigalee
Ani siifun osoo miidiyaa gubbaatti hin bahin namoota biraarra dawwaltee akkana na dhorkatee maarree jennaanin aboonutti si fuudhee si fidaa siifuu rakkoon qabu amma akkuma tamma jette kan anaattu qabee ilmooti si fidaa jennaan lakki ani miidiyaa irraa fudhadhaa jettee miidiyaa irraa fudhachuu dandeetti mirgasiitti sun karratti fakkaata mungkin kallattii biraatti fakkaachuu danda'a ummanni Oromoo akkas naa godhu ummanni Oromoo akkan naa godha jettee ta'uu danda'a ummanni Oromoo lafumaa ka'ee waan fedhe ta'uu hin danda'u bultii namaa keessa seenee bultii ilmooti akka fedhe godhuu hin danda'u sigalee dhugaadha gaafa rakkoo teetii itti himatte gaafa jingii teetillee gaafa wallabdellee gaafa waan biyyotti dhufellee mataa wal lukkubsuun hin barbaachisu silaa nuti har'a waan xiqqishuun teenna dhagaamuyyuu gabbaatee dhagaamuu qabdu wallabbiin teennaa fi taisii anaa fi sii jidduutti dhumachuu qabdu unkaan uummata Oromootii miti ilmaan tunuu Oromoo miliyeena nama hagana baay'atu boru ka wal guddatu sigalee miti saalfachuu qabna sigalee wanna dhagaan harkaasoo itti boru miidiyaa gubbaa jira ani akka ilmoon akka nama kaanii sigalee miidiyaa kana gubbaa bahee waan fedhe ta'uu danda'a nagaafatanii yookaan ammoo haasa'ee nama arrabsee yookaan na arrabsanii shakkalachuun danda'an illee garuu ammoo waan isan hin gooneef kabajaa ilmaan xiyyaati sigalee ani osoo fayyaa qabu osoo waan fedhe dalaguu danda'u bakkiteen ati biftinaa gartullee yoo jiraatte anaa dalagatu wala garraasli karaa kana keessatti yookaan galgalallee taatu gabbaata sa'aatii gabbaate hooma baajaaji hawaafuu makiinaa hawaafuu hooma andala wayirra nagar sigalee yookaan anaa ta'u na nagar zaman askaluu kana wanni muluun isaa qabadu lee har'a nuti ilmaan tana akkana guddifannaa walumaa galatti ani quban qabu waan isin taate akkasi boottusa wallaahi summa wallaahi irraa quban qabu indookan ati ijoollee yaada baale yettee malee akkamitti dorgadhe ijoollee wannan ijoollee dorgadhu takkan jiru wanna nammootu jala muree amma isinitti himan namni akkana godhate kun ilmaan xiyyeerarraa fuudhee na agarsiisuun fedhu na fakkaate ofii yaada akkanaa qaba ani ilmootiyya guddifachuu hin danda'a isiin illee guddisuu hin dandeetti bakkaadhaaf isiin beekutti ilmooteen guddisuu hin dandeenya hallaqa guddifachuu hin dandeetti maal gootii hunda keessa deemtee mootti waliin guddisna ilmaan ta'e guddifanna kalaas ilmoon tun nama tokkoo miti osoo ilmoon nama tokko taate isiin illee fuutee ani illee fuudhee deemuu danda'a ani bara ilmoo afurii kophaa kiyya akkamitti guddisee akkamitti jalaa fudhadhamee ani ilma dhiiraati bara akkamitti guddisee fudhadha Garamaltu rana fuudha ammootiyyu isiin handhuura itti dhabdee isiin waa meeqa itti dhabdee coraasan itti dhabdee sigalee anka kiyyaa kan laalidhaa barani bor deebi'aa andaluu danda'a andalchuu danda'a sigalee isiin jiddumaan amma qoy bakka laalchuu kanatti itti deebina yookiin isillee irra dhufuun mala amma osoo argatte tabiraa fuutee shanshan makanaan qaxxaltamu takka dhajisa jechuun ijoollee baay'eetu warra shanshan dhaluu barbaadu as jala jira haati qabeenya baay'ee warra naa qabdu jechuun amma beeki jaartiin amma shamarran baay'eetu haftaamin warri birrii bakka kaa'uu dhabe barbaada ilmoo shanshan dhalee duniyaa ofii kana dhaajisu ati amma yoo haala kana wal dhabdeen keessan qaxxalee katabiraa fuutu taate shanshani kana qaxxaltamoo akka kenna takka akka kuruphee dhalutti as deebite laa shakka fi'e shanshani shanshan maarre warri shanshan irraa dhaluu barbaadu akkasi wal dhabdan du'aa isitti godhaa jiraatu oolu iyyuu wallahi bene kasanii rabbi gairaa Sadezi asir takku mimi best warra topra jiran kana bolo na kora ku sadi sadezi kun dobbi mimi best na Oromumma Aisha please warri mimi wannoti diatan wanti kitti garu wanna I think media kana hoye media kana barbadinatti fakkaate yaada isigise baay'ee hubadhutti warri mana isi beete yookiin itti dhiyaatan fidaani asli inti barbaada yaani please ani waan beeku yaani sinkarate karaa keessaa yeroo baay'ee manguddummaan dubbatame warra miidiyaa kana bakka ta'u warra miidiyaa kana amana beetanii jaarsummaa lafaan amanu siifuu qofaa miti bakkattoonnummaan kaayiroo baay'een isaanii jaarsummaa warra miidiyaa kana jaalatan waan ta'eef osoo fiddani jechuun qurxii haa beektu maaliif ani qabrii qabaate yoo amaan badii qabaate haasaa jaraatu irraa dhageeffadhee amaan yoo isin badii qabaatte isi jira namni na nyaachisu na nyaachisu jiru lamaan obboleewwan kiyya walqixa jaaladha waan ta'eef si galee miti. Saraan lirii si jala gara fuudhan leetaan waan takka waan qonnoonni jedhu hin jiru. Oo kanuma
على كل اليوم زين دوفنا الليلة كنا مشان كرم المان أبا برجرت نمنو من الرافورة تنجرو كيف لنا كذا نانجره كنا يثنيت اللي كذا جرانا ساعتي بربادت المان إسي يو نوسر كي راكاسو ديره أنا فوري كناف وبارك كوننجر سانغورو غروان تكسي تاي مولال هاتي نما جارتين نما جارتين الموسيدة التهاتي سينا هذا تنتي تكنا سينجرين وانا سينيدا مولي نما كوتا نما كوتو ججالا تندالا ما هندم مراتب إيسي أكل متي جالا لا أنا برا تروجا تسون هاتي تياك بكاكنا نجيت بيتي إيسين اللي نقعد نرى دلتي هذا المن تياجي كبجا يا سنبو كبسي قلي لا ديسي وانو دبيتا غبانا اوفي جراني غبانا كمان نيتيجو وانو دبيتا جارتي كلها وجغان غلطرينا سامين الرس افما فامنوتي كبر وان كسي ان يوكان وان سي زرزري سي اسوسي سلابر بدوا يدو بجورن تراكوني وانا كانوا بجو فيلمان تو بيرا جراس انجدي بر ول ماغلات ان وان كيا ميديا كو بتلي هاسون فيل ول ماغلات دومته براسلي وانا نسي انجدو نجو akasi amma warri media ra mana dor kayette namor mudan de nagaba juran de tikuno akami takasi dor namote jin dubbiste ilman de fradu yaranin natim bilbil nangaban nakin ilmote nan jennen wallahi nakin najetina bilbilte nangaban ne ana bilbile fi ilman ko hiyan ne fa yadan yu ilman dubbisi ilman turban to kosinje to guya hado len guya furna bere bul ilman turban to kollen gen ilmon kanum lugan jurtu और वजसा दे वीडियो रत गुया सगल जरावर वीडियो आ गया वीडियो बाल कौजोले और अपडेट तो कर जोले के सकर खाने गुया सगल ही मा कुर्बानी वाली wallahi कुर्बान के जोले गुया फरार वाली ओके वीडियो कले और अब गुया था दीजिए चार ala kulli hal ummanni oromo warri beeku qabdan warri guddina ujolle kana hawwitan amma ujolle kunsila ujolle oromo gama gaban ajanda gorate irati walbu kesu yummiti sinigale miti silanuti hada qudratul ajaib jama fan arabatin namu akil bo ofiti tilale mimi thank you so much guddisu qaba amalle kare debe isiritimu gama gaman watti ujolle tan heratina lubin kesan hadu matu isa kesan mangudon gurgudan jirani haila ala nefi isa birawani ani wada isini fuddu ujolle ani imbeita ani sifu simbeka isa simbeka isini simbeita ani isini maruga isini tima ila aman tokofa humnan ramful takaya lamafa indogan yadan bane jireni agar mat media ra olba se male ilman ki yara mal qabda hinjennen jar sab jarti motu afa wolti badani je afani jireni di media ra tibati kunu aman kana anatu yu mana aman gese ilman isi kenna fara ilmaniti haq irra qabdi shari'anu ittidamate ittuqatte namagan ittate sifulu jolletan sura isi kaamati fi kadurani argite rabbi haga bare aman yo jalatelle namaga ka itita ka garachi tanduri si iticichita isi haga bete baddu lewata hatu fi baddu qabdu bahara bishan badan kabu ilmoisi dilen chagari dayomiyu ala baddu amari modu wallahi ka kada idritima wanti ko arabana ye macharasha kairo kaisa miskin sono batam dachi huwa kafon idha yo nyate indukum ne ama wallahi ka kada idritima isidura rai sai barabin sahun tuk alajo makina zimbitani jira menam chikika afalgem oboretiti yo ilile fi kofiana kama zre tolda bani kore sobe jarsa ka media ra babadate ati ara makina ti ara tiktok iti oromonsi gargara nulle sibira jirra sibira abbatani wanne asirratti
bimara keessatti jaartee afaan keessa waloon gabbaarte akka nama ilmaan kee dirraa wannoo ta'ee godhattu hin jiru silaa nu bira hin jirtu ilmaan kee barbaadan haala gosaalan kun yookaanuma warri miidiyaa irraa gamaa afartisan immootu piliis ijoolleen tun ilmoota akkaami lamaami sadiimi shani ganda guutuudha waan agana oromoo taanee walitti iyyineetiin asin geenne malee kun baajata mootummaa barbaada ijoollee tanallee ijoollee xiqqoolee rabbiin daa'imummaan ilmaan itti kenne kana rabbi akka fedhe dalagaa addaan fageessina warri miidiyaa wallahi warri miidiyaa kana sodan warri miidiyaa ijoollee kana addaan fageessina soddaateeti fuula kuudhachaan jirtu maa ergataa ooltate akka yookiin lakkuudhachii nu garsiisi akka wanan wattu sumaaltonni iddoo hin jenne sila eessan galte abboon duuniyaati